bareedduuko beektuuko dandeessuuko iyyaaf sagalee keenya daftee nuuf dhageessuuko kan rakkinan salmine mo'ichaan dursituuko haadha jaalalaan guutuu wallaalaan gorsituuko haadha gidiraastee cunqursaan sodaanneeko haadha ari'atamtees nu dhiisteen godaanneeko mucaan keenyatti deesse siif laadheera yerooko dhugaa garaa koo guutuu sichaan dhadhabe looko Kumbiyee xiqqootti ilmaan meeqa deesse kaa bahaaf lixaan dagaagdee kaabaaf kibbas geesse kaa Finfinnee luukeetii Gorontoo ittuu norte Maqalee ittuu norte Jijjigaa ittuu norte Silas Oromeeffaa waaqeffatte malee maalis dogogoorte እናመሰግንሃለን ጀናን ሲገለቴፈን ጀተ malee አምላኬ ጀናን ጎፍታኮ ጀተ malee siyaasa maaloof cubbuu maal hojjette siyaasa maaloof sobduu diina kanaa bakka gadi dhoofte afaan tuffatamaa kan rabbiin dhageenye jedhanii yaadaniin mootummaa waaqaattis afaan federaalaa afaanuma keenya jechuu barbaadaniin waaqni garaadhaan ingiliffaaf jettee samiirraa kaachisu kiisiidhaan qaddasuu tasan barbaachisu kiisiidhaan qaddas namni Aansaa gara gammoojjii kaan badda daree baddaa gaafii gammadaa gaafii immoo gaddaa yoo nama jibbisiisus wanti ijaan argitan yoo nama jibbisiisus wanti gurraan dhageessan hunda dabarsitanii baga nagaanas geessan inna damoo keessan beeka bu'ee ba'e baga sinin argiirra saasni boba'e inni gadi qabee dalgaan nu abootu dhiiga keenya dhuguuf garmalee dheebotu inni baduun keenya waafitti mi'aaye baga galal jedhee achi nurraa yaa'e nyaatanii dhuganii dhiingata raftanii jirtuuma bonaan koo irrumaa haftanii namni maqaa dhiibamuuf namni maqaa jibbamuuf makuma tuffatamuuf balbala gadi hin baane handhuura Oromiyaa Finfinnee keessa yaade warrumti akka malee warrumti gar malee sobaan nu lafafan galata Waaqayyo baga lafattafan Fookeeskoo waanuma guutu dhabdii takka buutee kan baatu gara qabdii nagaa keenya kan hinaaftee bobaatu namumti nagaa taanaan kan dhukkuma mataan ishee harkishaa qoqottaa horii gatiin afaan ishee harka keessan lamaan isaa walitti kabalaati inaaftuma gubaamee adaraa dabalaati baay'ee nuun basas akka nuti as hin geenyeef iyyata meeqa galchee gooftaan garaas nu ga'e dursii isaanii awwaalee kan kaan immoo kukkutee maali chokku sarbaadhaa dhiiga keenya dharra'us nu balleessuu rarra'us wanta barbaade gochuu yoo qabaates gochamu arras nuti jiraate booritis nuti darba diini nun argu yoomuu gaafa namni dhokachuuf gurraas boonasa seenu achi keessaa sargamee yeroo ta'u akka hin taane nummoo meediyaama keessa ayyaana fannee deemna kan nu argees hin jiru tisisni nurraan kaane kan namni mana cufee nagaa ooluu dadhabee gadi baanee kaallamne galateeffadhaa yaa qabnoo nurraan galuuti yoo kaafannee silallamu amaan nama baay'ee hiriyoota baay'ee nu biraa dha'eera haa ulfaatu gooftaan akka godhu godhee asiin nu ga'eera bara nuun dabarsine bara duuti jallisee akka bokkaatti roobe bara gaddaaf gadadoon addunyaa irratti goobe bara ofitti qaanofnee garjonnee lafa laalle bara boolla tokkotti haadhaaf abbaa awwaalle bara nama jaallannu duuti nurraa duguuge bara mimmaaniif dhiigni dachee keenya aguuge bara qilleensi du'a awwaara nutti afuufe bara ulullee gaddaa gurri dhaga'uu quufe bara haatutuu boosuu gadameessi madaa'e bara abdiin nu jalaa gubatee barbadaa'e waan baay'ee ijaan arginee gurraanis dhageenyeerra galata waaqaa tokkunoo tarra geenyeerra Iraamee mucaa gooftaa bakka jiraatte malee boquun gadisin cabii yoo dhabdes meesoo cabduu gammadutuma turreef shurraabi tokko qabdu jirti namaa yoo ta'e jecha namaaf tuffiisaaf utuma dhageessanii gammada akka waan iddoo lafa garaa geessanii hirroo irraa yoo ta'e yeroo isaa eegee guuta siidis maal keetiyyuun itti heerumtamoon fuuta maaliif kenna ati qabdu dhaloota irraa horii kan egeree boonsu badhaasnuma bakee albuudisi keessa addunyaa misoomsa
gabaabadhus dheeradhu diimadhus gurraacha'e furdaa ta'is qalladhu kennaa ajaa'iba qabdaa sirrii matuuf jaalladhu of tuffattee of qabsitee jecha safitti hin ta'iin gatiin kee guddaadhaati qalqalloo dhufin se'iin alaata ofin ilaaliin sin tuffatiin eessi kee fuulli kee yoo shintures warqee qaba keessi kee oriijinaala dhalataa hallaqatee luqqa'u kennaan si keessa jiru siyaasaan hin buqqa'u ati dhalootaaf keenyaa yooti duusa simduu daawun jedhamee aangoorraa gad hin bu'u dhugaadhaan kennaa keetti kan eenyutti hin gitamu suuqitti hin gurguramu gabaatis hin bitamu innichi si keessaa tasa gatiin dhabiin waan maqaa baddeettu fuutee ofitti hin qabiin gatii kee gad hin cabsiin mucaan kun maal ta'eera harraqee goddaan tokko birrii meeqa ta'eera gatii kee gad hin cabsiin mucaan kun maal ta'eera buskutii abootteen tokko birrii meeqa ta'eera gatii kee gad hin cabsiin mucaan kun maal ta'eera firfiriin barbareetti birrii meeqa ta'eera ijoollee waaqayyoo ijoollee waaqayyoo ijaan waan gaarii argaa gurraan gaarii dhaga'a maqaa gooftaa yesuusin lafuma yaadan ga'a to'ishituun dugda kutaa moortu hafuura dhoowwadhaa maqaa gooftaa yesuusin dorgomaati mo'adhaa ogummaatiin guutamaa beekumsa jilbii ka'a maqaa gooftaa yesuusin waan hundatti milkaa'a danqaraa diinaa diigaa onnee seexanaa goolaa maqaa gooftaa yesuusin dhaloota mataa oolaa joobira samii ta'a gararraan furgugga'a maqaa gooftaa yesuusin fagoo fagootti urga'a goomachuun dhibaatuun asmaatiin maqaa gooftaa yesuusin ija keessan hin baatin waraansiif yaaddoon amaan waraanuuf luqqa'u maqaa gooftaa yesuusin dura keenyaa buqqa'u gooftaa dhagaatti darbatanii diinonni tolan guuraas nagaan keenya bora'een inni foonis hafuuraas sagalee kee dhageen ergaa keessa jabanaa nu keessaan funaanarsiisin biroonni seexanaa waan dhageenyu jibbii kun amala nuuf haa ta'u kan hunduma waan godhuuf galanni siif haa ta'u nu keessaan dhagaamiin gatiin ta'e naaf kameen ilma ittiin nu jaallatte maqaa yesuusin ameen